Akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota Saamii Tube Official nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u isiniin jenna. Sagantaa keenya guyyaa irraa kan dhugaa tokkicha jedhuuni qabannee isinii dhiyaanneetu jirra. Torbee darbee akkuma isin yaadattanii dhimma faarfannaa adda addaa kaasnee irratti haasa'aa turre. Maalummaa faarfannaan tokko giddu galeessi isaa maal ta'uu qaba isa jedhu irrattidha kan nuti obboleessa koo Saamiidhaan wajjin haasa'aa turre. Sagantaa kana kutaa lammaffaa isaa qabannee dhiyaanneerra. Saamiidhaan irra sirra deebi'ee baga nagaan dhufteen ittiin jedha. Baga nagaan. Tolee gaatii torbee darbee waa'ee maalummaa faarfannaa karaa macaafa qulqulluu yeroo ilaallu faarfannaan tokko maal jechuu akka ta'e giddu galeessi faarfannaa tokko immoo maal akka ta'e irratti haasa'aa turre. Kanaaf tarii daawwattoonni keenya warri sagantaan kun isaan jala miliqee akka yaadataniif mee faarfannaan tokko faarfannaan nuti maal jechuudha faarfannaan ija macaafa qulqulluu yeroo ilaalamu akkasuma immoo giddu galeessi faarfannaa tokko maal ta'uu qaba isa jedhu irratti egaa yaada daqiiqaa tokko eegaluu laattee booda gara qophii keenya biyyaadhaatti darbinaa jechuudha. Tolee ulfaadha jecha egaan daawwattoota keenya akka isaan yaadataniif kan torbee darbee nu hordofne asuma gamanumaan akka isaan teellaa deebi'anii kutaa tokko ilaalan afeera. Yeroo darbe egaa waa'ee faarfannaa kaasnee jirra. Faarfannaan maalidha? Faarfannaan wanta biyya lafaa kanarraa kan faarsu osoo hin taane waaqayyoon jajachuudha inni. Faarsuu jechuun akkuma maqaa isaatti faarsuu jechuun jajachuu irra deddeebiin ol qabu ol kaasu akkuma ta'e faarfannaan waaqarraa kan kenname waaqayyo kan kenne ittiin immoo hojii isaa isa jajamaa akka nuyi faarsinuuf yookaan akka nuyi faarfannuuf kan hafedha. Faarfannaan kun egaa kennoolee macaafa qulqulluu kee kennaman kee tokko ta'ee yeroo ammaa kana immoo bara baraan kan faarfatamaa fuudhe kennaan kan hundumtuu hin hafu biyya lafaa irratti faarfannaan garuu asittis lafarrattis waaqarrattis kan faarfachaa itti fufnu jechuudha. Kanaafiyyuu faarfannaa jechuun kan nuyi ittiin hojii waaqayyoo isa jajamaa faarfannu labsinudha. Sun immoo kan inni ittiin dhufee ifu bara keenya yookaan bara araaraa kana keessa immoo seentariin isaa yookaan giddu galeessummaan isaa Kiristoosiin agarsiisuu qaba waan ta'eef waaqayyo abbaan wanti hundumtuu karaa isaanitti tola waan jedheef karaa Kiristoos ta'uu qaba jechaadha. Tolee baay'ee gaariidha. Akkuma kanaan bifa wal fakkaatu jechuudha. Faarfannaan tokko giddu galeessaa maal ta'uu qaba? Yesuus Kiristoosiin ta'uu qaba jechuudha giddu galeessi faarfannaa tokko. Tole baay'ee gaariidha. Amma gaati asirratti waan utuun kaasanii darbuu hin barbaanne tokko jira. Fakkeenyaaf immoo faarfannaan tokko kan inni irratti xiyyeeffachuu qabu giddu galeessi isaa Yesuus Kiristoosiin ta'uu qaba jennee jirra. Achuma keessatti kan inni faarfatu hojii waaqayyoo isa jajamaadha. Fakkeenyaaf hojii waaqayyoo isa jajamaa jechuun maal jechuudha? Gabaabaatti. Hojii waaqayyoo isa jajamaa jechuun kana gaafa ilaallu kallattiidhuma waa'ee maalii wanta ilmaan namootaaf waaqayyoo fayyisuudhaaf raawwate. Hojii waaqayyoo jajamaan kana caalu hin jiru jechuudha. Ilmaan namaa fayyisuudhaaf wanta waaqayyoo hojii waaqayyoo hojjete keessumattiyyuu karaa Kiristoosiin biyya lafaa kana irratti wanta hojjete hojii sammuu namaa oliiti. Sammuu keenya kanaa yaadnee bira ga'uu hin dandeenye. Keessumaa jaalala isaa, araara isaa, hojiin fannoo gubbaa irratti hojjete Kiristoos ilmaan namaatiif dhufe sana faarsuun wanta guddaadha. Sababiin isaa gaafa sana jennu karaa biraa eenyuun ijaarra waaqayyo abbaan ijaarra. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 gubbaatti gaafa Yesuus Kiristoos dhufee cuubame lakkoofsa 7 kaafnee yoo ilaalle maal argina? Dhimma kana wal qabatu wanti hundumtuu karaa isaaniitti isa dhagaa wanti hundumtuu immoo karaa isaaniitti irraa waaqayyo abbaa waan ta'eef sagalee waaqarraa dubbatuun ilma koo jaallatamaadha. Wanti hundumtuu immoo karaa isaaniitti galati hojii waan hundumtuu keenya karaa Yesuus yoo ta'u ta'e waaqayyo bira ga'uu hin dandeenyu. Kana immoo gooftaan dhufee wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 gubbaa irratti mirkaneesseera. Isin ana duukaa buutu ta'e karaa nama hundumaa beektu argite guddina lakkoofsa jaallattu malee karaa dhugaan jireenyi ana ta'e. Eenyullee ana yoo ta'e malee gara abbaa dhaquu hin danda'u waan jedheefi faarfannaan faarfannu egaan karaa Iyesuus Kiristoos ta'uu qaba jechuudha. Iyesuus Kiristoosiin faarsaa isa jajuu jechuun hojii waaqayyoo isa jajamaa jajuu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Yaada bareedaa kaaftee ogummaa waaqayyoo karaa ilma isaa Iyesuus Kiristoosiin hojjete sana jajachuudha jechuudha. Baay'ee gaariidha. Sababiin isaa macaafni qulqulluun akkas jedha. Kiristoos ogummaa waaqayyootiidha. Kiristoosumti mataan isaa ogummaa waaqayyootiidha. Kanaafiyyuu hojii waaqayyoo isa jamaa jechuun ogummaa waaqayyoo isa jamaa dhaan immoo eenyudha? Kiristoosidha jechuudha. Karaa biraa waaqayyoon faarfachuu jechuun Kiristoosiin faarfachuu Kiristoosiin jajuudha jechuudha. Tole baay'ee gaarii. Amma gaatii ammas tuqaanuma kan biraatti tuni darbin wanti ani akka daawwattoota keenyaaf illee ibsitu barbaadu
amma biyya lafaa keessatti tarii rakkoon adda addaa nama hin mudata. Amma biyya lafaa keessatti tarii qorumsi karaa adda addaa sitti dhufu. Faarfannaan yeroo baay'ee ati dhageessu rakkoowwan kana irratti gaafa xiyyeeffatus jira. Mee faarfannaa fi rakkoowwan biyya lafaa keessa jiran akkamitti ilaalta irra qabdee? Kanas bifuma gabaabaa ta'een akka tumuuf barbaada. Biyya lafaa kana keessatti kiristaanni tokko gaafa jiraatu bu'aa bahii qaba biyya lafaa kun. Kan ammoo gooftaa Yesuus Kiristoosii wangeela Maatiyus wangeela Yohaannis boqonnaa 14 gubbaa irratti rakkinni gidiraa wantoonni garaagaraa akka jiran dubbateera. Garuu yeroodhuma bartootaaf kadhatee bartoota qofaafis miti amantoota namoota sagalee bartootaa dhagaanii Kiristoos ta'aniif gaafa kadhatee gooftaa waan tokko dhiyeera. Achi akka isaan baaftu osoo hin taane achi keessatti akka isaan hedduu fedhe. So rakkina keessatti jechuudha. Kiristaanni kamuu rakkata hin qoramu jechuudha biyya lafaa kana ramadu. Ta'uyyuu kiristaanni tokko faarfannaa jedhee rakkoo kana faarfachuu hin qabu. Wanti hundumaarra rakkicha osoo hin taane isa rakkoo sana gararraa jirutu faarfatamuu qaba malee faarfannaan sun maal ta'uu qabu rakkina sana faarsuu hin qabu. Faarfannoonni baay'een akkasiidha. Wantoota tokko tokko dheengadamee shingoonee kan ilaalle qaba. Kutaa biraa keessatti illee ilaaluu dandeenya kana bal'inaani. Faarfannaan kan abarraa qofa miti jechuudha. Faarfannoota hedduudha. Namootni baay'ee jaalladhu faarfannaa isaanii keessa illee ni jira wantoonni akkasii mul'atan. Isa kana yeroo biraa ilaaluu dandeenya. Gamanumaan garuu rakkoo sana faarfachuu osoo hin taane humna gararraa kan waaqayyooti macaafni qulqulluu akkuma jedhu faarfannaan maal ta'uu qaba isa rakkoo sana gararraa jiru waaqayyoon Kiristoosiin ilaaluu qaba jechuudha. Kun immoo ija keenya gaafa Kiristoos irraa wanta Kiristoos godheera guddummaa Kiristoos irraa gaafa kaafnu wantoota naannaa keenyatti rakkinoonni ta'an maal ta'a guddaa ta'e nutti mul'ata jechuudha. Kanaaf iyyuu faarfannaan Kiristoosuma faarfachuu qaba. Baay'ee gaariidha egaati. Kabajamtootaaf daawwattoota keenya qophiin keenya akkuma itti fufetti jira gaati. Si yaadachiisuudhaaf tuqaanuun kakaasneedha warreen amma tole haa ta'u amma rakkoon adda addaa namoota faarfannaa wajjin kan wal qabatan hin ka'u jechuudha. Faarfannaan tokko giddu galeessisaa Yesuusiin ta'uu dadhabee rakkoo irratti gaafa inni kufu jira. Haalota faarfata jechuudha. Faarfannaawwan tokko tokko tarii daawwattoonni keenyas dhaga'anii beeku ta'a. Atis dhaggeeffatee taanis dhaggeeffateera. Ka'umsi rakkoowwan kana maal ta'a jettee yaadda gara mata duree keenyas guyyaa irratti yeroo dhufnu jechuudha. Rakkoowwan kun maalirraa ka'u? Rakkoon kun wanta irraa ka'u hubachuudhaaf namoota kana iddoo gurguddaa sadiitti qoodna. Iddoo sadii akka ilaalchuma macaafa qulqulluutiin namoonni tajaajiltoonnis ta'anii keessumaa tajaajiltoonni yoo gara tajaajilaatti yoo haasofne gaarii ta'a wanta kana waan ta'eef maaliif faarfattoonni yeroo baay'ee tajaajiltoota waan ta'eef iddoo sadii gurguddaatti qoodna. Innis tokko yaada waaqayyoo kan tajaajilanii, lama yaada namaa kan tajaajilanii, sadii yaada ofii isaanii kan tajaajilan. Kun macaafa qulqulluu keessa jira kallattii garaagaraa. Amma rakkoon kun maayinni kan jettu haalonni amma ilaalanii keessumaa biyya keenya keessatti wantoonni baay'ee rakkoo akkasii mul'atanii haala naannaa sana jiru ilaalu. Namni tokko tajaajila gaafa qabamu sabi sun maal keessa akka jiru qorata. Akka seeraatti garuu amma yaada waaqayyoo kan tajaajilu, yaada namaa kan tajaajiluu fi yaada ofiisaa kan tajaajilu kan inni iddoo sadiitti kaafneedha. Warri yaada waaqayyoo tajaajilanii sagantaa argatan kan biratti maal godhu dursanii hafuura qulqulluu gaafatu kadhatanii jilbaan waaqayyo iddoo sanatti maal faarfachuun qaba jedhanii waan faarfatan waaqayyo irraa fudhatu. Dura hafuura qulqulluu gaafatu jechuudha. Waan hundumaatti iyyuu warri yaada namaa tajaajilanii maal godhu tokko haala naannaa sana jiru ilaalu. Naannaan sun maali? Namoonni naannaa sanaa fakkeenyaaf amma garamitti jira jedhanii haala namni sun keessa jiru. Yoo haalli sun qaala'insi gabaa ol ka'ee jira yoo ta'e rakkoon qaala'insa gabaa jira yoo ta'e kallattii sanatti geessu faarfannaa. Maaliif laphee namaa teestii godha jechuudha. Laphee namaa barbaadu. Namni yaada nama laphee namaa isa jira kan jedhu barbaadu. Kanaaf iyyuu maal ta'a? Kun yaada waaqayyoo kee ba'anii yaada namoota faarfachuu ta'a jechuudha. Lafa isaan nama argatanitti lafa laphee nama argatanitti maal godhu achirra faarfatu jechuudha. Gara sanatti godhu silumayyuu rakkinni gidiraa wantoonni biyya chaalenjiin biyya lafaa kanaa namoota rakkiseera. Madaa sana namatti bu'anii ittuma maal godhu laphee namaa argatu jechuudha. Sanaan boosisu. Warri sadaffaan immoo yaada isaanii kan tajaajilanidha. Isaan immoo waan itti fakkaatee tajaajilu. So kennaan immoo suluma kennameera faarfannaa akkamitti kennamu kutaa jalqabaa keessatti ilaalleera waan ta'eef sanuma maal godhu sheeppi godhu. Nama jiyyoo walitti bu'anii yookaan namatti yoo aaranii waama namas naatatanii maal godhu faarfannaa itti gattamu jechuudha. Warri sadaffaan warra kanadha. Rakkoo kana keessatti kan nama kuffisu gaa maaliidha rakkoon isaa yoo inni tokko
beekumsa macaafa qulqulluu dhabuudha. Tokko qabxiin guddaan beekumsa macaafa qulqulluu dhabuudha. Lammaffaan yeroo waaqayyo wajjin dhabuudha. Yeroo waaqayyo wajjin dhabuudha. Namni beekumsa macaafa qulqulluu gaafannu macaafa qulqulluu beekuu gaafannu macaafa qulqulluu qorachuu, nyaachuu, macaafa qulqulluu dubbisuu inni faarfatu tokko akkuma sallallabuutti macaafa qulqulluu qorachuu qaba. Maaliif hundee waan hundumaati waan ta'eef sagalee waaqayyoo. Sana hin qoratu yoo ta'e faarfannaan ni baasu rakkisaadha. Inni lammaffaan yeroo kadhataa fudhachuu, hafuura qulqulluu gaafachuu. Maaliif hafuura qulqulluu malee macaafni kun illee nuuf hafuura qulqulluu malee hojiidhuma Kiristoos dhimma fayyina keenyaaf hojjete illee hojiima Kiristoos nuuf hojjete illee hubachuudhaa fi humna hafuura qulqulluu nu barbaachisa waan ta'eef yeroo furannee hafuura qulqulluu gaafachuu wajjin haasa'u yoo akkas ta'e egaa maal ta'a dogoggora kana kanatti hafuura qulqulluu nu geggeessa irraa nu deebisa jechuudha akka nuyi gara dogoggora kanaatti nannee hafuura qulqulluu irraa nu geggeessa. Tola, yaada baay'ee gaarii kaastee akkaataa itti gosa namootaa sanatti qooddee baay'ee waan hubannoo gaarii nama uumuudha. Egaati erga rakkoon isaa akkanadha jenneeti furmaanni rakkoo kanaa horee gabaabaadhumatti amma egaa rakkoo tokko adda baaseeti furmaanni isaa baay'ee si rakkisu maalum jettati? Furmaati kanaa tokko akkuma sila dubbanne egaa rakkoon isaa beekame furmaanni isaa gam tokkoon dubbanneerra. Fakkeenyaaf amma rakkoo kanaa kan fide macaafa gooftaamti maal jedha? Isin macaafa waan hin beekneef dogoggortanidha. Utuu macaafa beekanii turte waan ta'aniin dogoggoran turanii nuyis kana kallattiidhaan kaasneerra jechaadha. Fakkeenyaaf amma torbee darbe keessatti waan tokko kaasnee turre dhimma faarfannaa kennama karaa lama akka faarfattoonni argachuu danda'an kaasnee turre daawwattoonni keenya illee gabanumaan akka isaan deebi'anii wal dubbii keenya yeroo darbee akka isaan hordofan akkasumaan isaan hafeera. Inni biraan maalidha? Egaa macaafa qulqulluu wallaaluudhaan sana nyaachuu dhabuudhaan sana beekuu dhabuudhaan dogoggoran ta'e tokko macaafa qulqulluu dubbisuu qabu, qorachuu qabu. Kana qofallee min isaaniif hin danda'ama ta'ennaan haala mijeeffatanii barnooti yeroo kana barnooti macaafa qulqulluu iddoo garaa garaatti banameera. Amma aanaatti illee carraan barnootaa bal'atee dhimma macaafa qulqulluudhaan kan baratan jiru barumsa isaanillee barachuu qabu. Inni lammaffaan yeroo furachuudha. Yeroo waaqayyo wajjin qabaachuu, yeroo dubbachuu. Calluma jedhanii fakkeenyaaf namoonni tokko taa'ellee waan itti baay'atu calluma jedhanii deemu. Kanaaf calluma jedhanii deemanii yaaduma waaqayyootuma faarfatanii maal ta'a kee abaabaa dhufu. Yeroo kadhataan qabanii calluma jedhanii taa'eluu, calluma jedhanii deemuu osoo hin taane deebi'anii gaafa taa'elanii ba'anii fakkeenyaaf jaarkaanii tokkotti bishaan gaafa lagaa fidduu amma inni qabutti maal goota kee buustee itti fayyadamta. Gaafa inni xumura kee fixu maal goota attee itti waraabda. Akkuma kana jechuudha. Yeroo fudhannee immoo dhaggeeffachuu. Calluma inni deemuu dhiifnee jechuudha. Dhumarratti namoonni akkasii maal ta'u utuma deeman yeroo waaqayyo wajjin qaban yoo ta'e utuma baay'ee faarfatanii taatee ta'ee faarfachuutti ka'u jechuudha. Kennaan sun jira yeroo qabaatanii hafuura qulqulluudhaan fudhatanii kanaafiyyuu haaluma naannaa isaanii jiru rakkinuma asii wajjin ta'e akkas ta'e kanuma dubbachuutti ka'u jechuudha. Kun immoo faarfannaan jedhamu macaafa qulqulluutiin gaafa ilaalu. Kanaafiyyuu inni lammaffaan maal ta'uudha yeroo qabatanii waaqayyo wajjin haasa'uu kadhachuu jechuudha. Egaa rakkoo kanaaf furmaata akka ta'a kan hin jiru qabxiin sadaffaan tajaajiltoonni keessumaa barsiisonni wangeelaa abbootii wangeelaa dhugaa jiru kan dubbachuu. Amma sirra deebi'ee kan dubbachuu barbaadu dhugaan tokkicha neera. Dhugaan tokkicha ta'etu jiru waltajjii tokko irratti wanti garaa garaa dubbatamuu qabu. Asitti waa'ee faarfannaa biyya lafaa kana jechuun waama biyya lafaa kana faarsaa asii immoo isa waaqarraa faarsaa wal keedha'uu qabu. Kan rakkoon kun akka jiru abbootii wangeelaa geggeessitoonni waldoota kiristaanaa iddoo kamillee irrallee jiranii itti gaafatamummaa kanaa fuudhanii kan jiranii waaqayyo gaaf tokko nu gaafatama. Dhaloota kan akka nuyi geggeessinuuf dhugaan kun erga nuu galee dhaloota kanatti mudhu. Kun immoo sodaa kiyaabee sagaleen waaqayyo maalidha akkuma bu'uura jalqabaa kutaa seensa keenya jalqabaa irratti illee dubbanne erga Yohaannis irraa dubbifne maal jenne jaalalli iddoo ga'e sodaa gadi baasee gataa jaalala keessa sodaa hin jiru inni ergamne waan ta'eef erga kiristoosii hin jaallanne kiristoosumaan hordofuu erga kiristoosii hin jaallanne abboommii kiristoos sirriitti galmaan ga'udha. Isa kana abboonni macaafni argaa jiru dhugaan wangeelaa kan isaan argaa jiru kallattii garaa garaan kan jiranii gadi fageenyaan barsiisuu. Tokko abaluu beekamaadha jechuudha dhiisuu. Abaluu nama guddaadha jechuudha dhiisuu.
namni guddummaan amma sagalee waaqayyoo keessa jiru. Sagalee waaqayyoo keessaa gaafa inni bahu callumanne inni guddaadha akkamitti itti mari'achuu dhiifne dhugaan jiru nama sana jaallachaa garaa Kiristoos qabuun jaallachaa dogoggora jiru immoo laakuun immoo akkas akkasannee dogoggora isaa sana immoo gaafa itti himnu qajeelaa deema jechuudha. Baay'ee gaariidha galatoomii yaada babbareedaa kaastee silaa gaaffii ani itti fufee jiru kaasuuf ture ofuma ofiidhuma keedhaan kaastee irratti dubbattee jechuudha. Tarii ga'een amantootaa kan tajaajiltootaa maal ta'uu qaba isa jedhu gaafachuudhaafan ture. Kan tajaajiltootaa gabaabaadhumatti kaasteetta. Amantoonnis kana keessatti hammatamanii jiru amma gaafa waan nuti biyya lafaa kanaa ka'u baay'ee laphee isaanii tuqamee gaafa isaan maramanii bu'antu jira jechuudha. Faallaa kanaa garuu waa'ee dhimma mootummaa waaqayyoo wal qabatu dhimma jireenya bara baraatiin wal qabatu gaafa inni ka'u namatti waan tokko illee iddoon itti hin fakkaannetu jira. Tarii kun amma akka macaafa qulqulluuttis yoo ta'e kallattii xiyyeeffannoo qabu miti. Kanaaf amma amantoota irraa hojii maaltu eegama? Ga'een isaanii maaltu qabu itti gabaabaatti? Karaa tokko gaafa ilaalu namootuma tajaajiltoota kana immoo kan dogoggorsaa immoo amantoota adeemsisan yaada. Sababiin isaa yeroo ammaa kana rakkoo garaagaraatu jira. Rakkoon kanaa bal'aadha yoo kaasne baay'ee bal'ata. Karaa akka cheenii wayii qaba baay'ee dheerata. Sababiin isaa namoonni jireenya isaanii kan wayii tajaajilan jiru. Namoota kun madda galii wayii akka tajaajilatti kan fayyadaman jiru. Namoonni akkasii kun ba'anii jira miti reega. Sun hin jiru yoo ta'e jireenya isaaniif rakkoodha waan ta'eef amantooti keenya immoo waliigala iddoo kamirra kan jiran jechuudha. Amantoota keenya gaafa jiru nuyi qaama tokkodha. Biyya kamuu ardii kamirra kan jiran Kiristoositti kan amanee amantoota keenya qaama tokko waan taaneef. Gaafa akkuma itti amma kaastee dhimma hojii Kiristoos gaafa dubbatamu dhimma hojii Kiristoos gaafa dubbatamu namni irra fa'a jechuudha. Yesuus Kiristoos akkasii godhee gaafa ka'u irra fa'a. Yoo garuu kan namni boo'u yoo maal ta'edha yoo rakkina isaa waaqayyo akkasii godha kunoo lafa gama asitti ganna asiin sigee akkasin ta'u akkasummoo akkasii godha wantoonni aduu gadii kuni hakuumti biyya lafaa kana irratti inni waaqayyo dabalatee ilmaan isaatiif kenne gaafa ka'u garuu maal ta'a inni baay'ee garaa namaa argata jedhee namni bu'a duukaa sirba yoo ta'e duukaa utaalee faarfata kan boo'ichaa yoo ta'e duukaa bu'a. Garuu dhugaatti yoo ilaalle kiristaanni sirriinsa kam duukaa bu'u qaba gaafa waan jaalala Kiristoos ka'u simboosisu ta'enna gaafa waa'ee biyya lafaa kanaas simboosisu ta'e jennaani kiristaanummaa isaa shakkuu qaba jechuudha. Akka inni gargaarsi kun nyaataa gartee hin deemita. Tarii waa'ee dhimma fayyinaa jireenya wal qabatee kaaftee gaafa tani yoo dubbatte tarii namatti nagaama. Faallaa kanaa garuu gaafa xiqqaadhaansa waa'ee jireenyaa haasoftu waa'ee gabaa waan baay'ee tol ka'ee jireenya ulfaateera gaafa jettu nama keenya iddootti qabdu yoo qabdu jechuudha. Kana rakkoonsa amma gaa rakkoon kanaa sirrachuuf amantoonni keenya dhugaa kana beekuu qabu jechuudha. Waaqayyo wanta biyya lafaa kana gadi dabalata godhee nuuf kenne. Waan inni ganaa barbaade dabalata qaba. Kallattii xiyyeeffannoo keenyaa miti. Kana immoo sirriitti Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 28 kaasnee immoo 32 taasisuu dandeenya. Ammallee xiisii kanarra deebi'een jedha. Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 28 hanga 32. Dhugaan kun yoo nuu gale waa'een Kiristoos dhuguma nuu gale. Sababiin isaa utuu isaan amantoonni kana kiyaa ba'an amma tajaajilaa utuu hin jaalatin maal ta'a ittiin jiraachuu jecha amma gara yaada waaqayyummaa kiyaa ba'ee ofii isaa ittiin buluuf jecha maal jedha gara maalitti darba gara ittiin amantoota kakaasu laphee namaa keessatti godhe. Sanumarra dhaabate illumatee fudhatama namoota bukkeetti argachuu maal gochuu qaba waan nama gammachiisu waan rakkina keessa gaafa jiru namni abdii barbaada waan ta'eef waan akkas ta'an waama gara sanaa dubbata jechuudha. Kun namoota keenya gama lamaanutti miidheera waan ta'eef amantoonni illee kana beekanii sagalee waaqayyo isa dhugaa amantoonnis gaafa qoratan inni biyya lafaarraa kun dabalata. Ammatuu waan fedhe qaaleensa dhiisee wanti barbaade ta'e waaqayyo nu dadhabu. Amantummaa akkasii keegaluu qabna. Nu dadhabu waaqayyo. Sababiin isaa tokkicha ilma isaa inni nuuf kenne tokkichi ilmi isaa inni dhufe kun immoo lubbuu isaa erga nuuf kenne Phaawulos waa'ee kanaa gaafa haasa'u sagaleen waaqayyo waa'ee kanaa gaafa dubbatu waaqayyo ilma isaa nuuf kenne waan hundumaa mochi kee kaa'ee nuuf hin kennuure waan hundumaa isa ilma isaa keessa nuuf kaa'u waaqayyo. Kanaaf inni kun dhugaan kun dhuguma nu galeennaani wantoonni biyya lafaa kana nu boossan. Dhugaatti waa'ee maalii nu gala waa'ee Yesuus Kiristoos nu gala. Waa'ee Yesuus Kiristoos nu galeennaan amma akka inni gatii nu baase amma akka waaqayyo nu barbaacha dhufe namni amma sammuu namaati ol wantichi gaafa nu fiigoo taa'ee yaadu
jaalala keenyaaf jecha waaqatu nama ta'e. Waaqatu nama ta'e. Supernatural jedha kun. Waa'een kanaa yoo nu galee tokko amantoota illee amanaan tokko illee tajaajila isaan qabata. Yoo dogoggoree akkasiidha. Isa kana hin barbaadu. Amma iddoo garaa garaatti wantoonni akkasii ka'aa jiru. Dhugaa dubbachuuf amma dhaabbatee seenaa wantoota garaa garaa gaafadhanii lakki akkasumatti laata gorsoonni akkasii ka'aa jiru baay'ee kan namatti tolu jechuudha. Akkeettillee amanaamtillee tajaajila isaa gorfachuu danda'a. Yooma tajaajilaan isaallee gara kanatti deemee. Tajaajiltoonni immoo akkasitti saba kana barsiisuu qabu. Akkeetti lamaanuu wal liqaa qabu. Sababiin isaa kakuu haaraa keessatti hundumatu tajaajilaa hundumatu luba waan ta'eef hundumti keenya tajaajiltoota waan ta'eef akkeetti irraa wal tajaajiluu qabnaa jedhee yaada. Tole baay'ee gaariidha. Egaa akkuma sagantaa keenya kana kutaa jalqabaa irratti haasofnee jaalalli iddoo geessotaa gabbaasii gataa'in. Kanaaf iyyuu dhugaan immoo tokkichuma lamni hin jiru. Faarfannaa keessas, barsiisa keessas, lallaba keessas waan hundumtuu xiyyeeffannoon isaa tokkumadha. Isa kana bal'inaan kaasetta keessa deebi'ee haasa'uudhaaf miti. Dhugaa kana erga beekte immoo sodaa malee dubbachuu. Sodaa malee dubbachuu. Namni tokko nama guddaadha, nama baay'ee beekamaadha jedhamee wanti dhiifamu jiru. Namni dogoggora qabu inuma itti himama, sirreeffachuu qaba. Gara toora Kiristoositti deebi'uutu jira. Giddugaleessummaan isaa waan Kiristoos ta'e tokko amantootatti dubbachuu qaba, biyya lafaatti simuu qaba jechuudha. Kanaaf iyyuu tarii namoonni nuyi as keessatti maqaa isaanii dhufnes isaan kabajuu dadhabnee osoo hin ta'in sodaa jaalala keessa sodaan wanta hin jirreefidha kan jenne waan ta'eef akkatti akka nu hubatanidha kan nu jennu. Egaan sagantaa keenya gara xumuraatti deemne irraa sagantaa keenya kutaa tokkoffaa irratti wal qabatee namni yaada nuuf kennee jira. Tarii sana dhaggeeffatteetta waan ta'eef mee maal akka yaada kamii akka laatan irratti daqiiqaa gabaabaa dubbadhu. Tole yaada sumata amma kaasteedha. Yaada baay'inaa yaada jajjabinaati. Keessaan sagaleen kan naaf kaa'ame namoota akkuma kana nu hordofanidha. Hordoftoota keenyadha. Faarfannaa kana akkasitti dubbattanii amma dhuguma kontirool gochuu dandeessu kan jedhu darbees immoo hubannaadhaan wanti nu hubatamne jira jechuudha achirratti. Faarfannaan inni walaloo of keessaa qaba, yeedaloo of keessaa qaba. Yeedaloon walaloon garuu faarfannaa ta'uu danda'u. Faarfannaan walaloo of keessaa hin qabne faarfannaan jedhamu. Faarfannaa walaloo of keessaa hin qabne. Sababiin isaa Waaqayyo gaafa laatu faarfannaa bifa walalootiif bifa yeedalootiin kenna waan ta'eef. Sana yeedaloo maan fiduu faarfannaa akka waan yaadii namaatiin fidnutti akkasitti kan hubatamedha. Akkasuma jechuudha. Kan yaadni keenyas wanta nu jechuu barbaanne sana osoo hin taane Waaqayyo gaafa faarfannaa kennu walaloos yeedaloo wajjin kenna. Faarfannaa mootu walaloof yeedaloo qabu. Faarfannaan walaloof yeedaloo ala hin jiru. Walaloon garuu faarfannaa ala jira. Sababiin isaa fakkeenyaaf walaloo garaa garaa kan dhaabbata amantaatiin wal qabatee kan amantaas kan hin taane ni jira. Garuu faarfannaan mana amantaa alatti hin jiru jechuudha. Eenyuyyuu waan barreessuu danda'u jechuudha. Eenyuyyuu waan barreessuu danda'udha. Kun dhalootumaan kan namaaf kennamu waan ta'eef sun garuu gara faarfannaatti namni gaafa Kiristoosiin fudhatu hundumti jirus gara faarfannaatti maal ta'uu danda'a guddachuu danda'a waan ta'eef. Isa kanadha inni biraan namoota bebbeekamoo fi namoota dhugaan sagalee waaqayyoo keessumaa bebbeekaman kana namoota akkasii meeshin akka nuyi goonu kan hin barbaadamnedha kallattii garaa garaatiin kan nuuf ka'e sun immoo maal agarsiisaa nama beekamaadha. Yookaan namni guddaa jennee miti kan nuyi dhugaa itti himuus itti himuu dhiisnus. Akkuma tamma kaaste jaalalli iddoo ga'e sodaa gadi baasee gala. Nama baay'ee jaallanna, nama baay'ee kabajna. Jaalalli namaaf qabnu hedduudha. Dhugaa isaa dubbachuuf obboleessa keenya yeroo darbe meenshin goone faarfannaa lamadha. Gaarii fi tokkommoo waan sirrachuu qabullee inni kan kaafne. Obboleessa keenya faarfataa akkasumallee tiksee abarraa caalaa nama jaalladhu faarfattoota kee qabadhee yaadu. Akkuma kana addisuu baay'een jaalladha, bifqaaduu baay'een jaalladha, dastaallee akka kana. Garuu rakkoo kanaan hin jiru faarfannaa sana keessa yoo illee jiraachuu danda'a, ilaaluu dandeenya gara fuulduraatti waan ta'eef. Namoota kana kabajuu jaallachuu dhiifne osoo hin taane jaalala guddaa isaanii qabu. Garuu warra jaallannu irraa yookaan yoo akkas ta'e gaadhanne silas nuyi nama jibbinu hin qabnu kiristaanni nama jibbu qabadhee yaadu. Garuu wanti asitti gamanumaan dubbachuu qabnu wanta qabu kana hundumaa bifa poozitiivii ta'e yoo hubanne gaarii. Wal ceephoof yaada tokko jira namni gaafa waan tokko yaadu
yookiin mul'atu qabaatee gaafa ka'uuf bifa ceephootiin kaasu. Bifa ceephootiin yeroo kamiyyuu kaasuus hin qabnu fudhachuus hin qabnu. Wanti nuyi dubbachaa jiru poozitiiviidha. Wanti nuyi dubbachaa jiru sagalee waaqayyooti. Wanti nuyi dubbachaa jiru immoo isaanii cabsuuf ceephoo osoo hin taane caalmaatti nuuf faarfatanii caalmaatti gara Kiristoositti nu haguutaniidhaaf malee wanta biraa tokkoofiyyuu miti jechuudha. Isa kana immoo beekuu qabu jechuudha. Isa kanadha kan hin gabanumaan kaasu. Namoota daawwattoota keenyaaf immoo ammas yaada qaban koomentii wantoota garaagaraa akka isaan nu godhan gabanumaan goonaa subscribe gochuudhaan share gochuudhaan koomentii gochuudhaan akka isaan nu bukkee dhaabatanii gabanumaan maatii keenya kanaaf akka isaan maatii ta'an dabalata maatii barbaannaa gara keenyatti dabalamaa siin jennaa jechuudha aanaa kan ta'aniif. Yaaduma gaarii kaastee kanaaf yaada isaan nu laatan irratti yaada laatteetta waan ta'eef sana irra deebi'uu nan barbaachisu. Egaa qophii keenya guyyaa irraa kanuma irratti raawwannaa sagantaan keenya torbee itti fufaa daawwattoota keenyaaf dhaggeeffattoota keenya waan jechuu barbaadu yeroo taanu taphoota gaggabaaboo namoota bashannansiisaa barsiisanii qabannee dhufaa jirra waan ta'eef tarii hiriyoota isaaniif akka isaan qoodan yaadallee akka irratti laatan akka qeeqa qabanillee akka isaan nuuf kennan isaaniin jenna. Baay'ee isaan jaallannaa, baay'ee isaan kabajnaa, obboleessi koo Saamiin baay'ee isin jaallata, baay'ee isin kabaja. Kanaaf iyyuu yeroo hundumaa akka nu hordoftan isin beeksisna jechuudha. Galatooma inni dhugaan tokkicha.